Habiibii, rafuuf deemtaa? Ka'i maaltu sirraa rafaa miti? Lakkii siree gubbatti na tororuu deema. Ni agartaa mi akka lafa deemu maa na gaafatta? Haya ammoo maali deedee'ume jechuu baattu. Habibti, I don't know what the hell is wrong with you day day every day. Hey, leave me today. Ganama barii hunda day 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 hafuura na kutte ammoo maali haya? Deedeeni xiyyaarraan tana baraasaa fadhaa ka'i baraasaa naa fidii kottu hangasuu daaraan irraa baasee eega. Baraasaa jechuun dhagaa dubartoonni deedee jedhanii nyaatan sanii miti. Eeni beeyta habiibii sani gaannoo. Ilmoon haati gaafa deediyaa dhagaa baraasaa ja'an kana nyaatte gaafa dhalattee guddatte qaraatis qaroon jaalattu ganduma keessa dhagarra tatteessi. Dhaguma dhagarra taa'u godhi gaa akkuma dhagaa baabbileessan ilmi kiyya akkas akka toonfadhu baraasaa nyaachuu kana sirraa hafu. Ahaa, usmee baasuma. Atuu ummaan tee baraasaa nyaattee si dhaluu hin dhabdu. Maal jechuu keeti intal? Ni yaadattaa miti gaafa dura wal barre dhagarra teessee na lakkaftee ture. Yaa bada dhagaa dhagarra taa'u. Dhadhaaraaraas. Alhamdulillah jee ati rabbii si laaffise. Kaniin nama je'ee dhagaa akka keetitti heerumee wajjin jiraachuu jiru. Eenyu dhagaa intal? Sii dhagaadhaa bar tamataa simintoo tawaan namni jedhuun hin dhageenye. Intal dubbii gabaabduun sii himaa dhaggeeffadhu. Deedee jettee dhagaa kana figuuruu dhiisuu diddeemi. Gaafa ilmoon tun si garatti dhagaa taatee dhalatte. Ilmuma dhagaa taate tana fuudheetiin mataa dhagaa kanarra si kaa'ee bashaqsi godhee biyyaa baha. Ni dhageessaami siidaa deddeemtu. Habiibtii kunoo deedee keetiif biddeenaa fi daaraa si kaayeetiin jira. Deemiitii tuqadhuu nyaadhuun yoo siin geenye siif ni da'a. Abshiraa daaraa bashbashii jira. Kakeessa gangalattullee sii qopheesseetiin jira. Habiibtii don't worry for you day day every day. An hojiin tiyya fadhii deedee keetii sii guutuudha hubbi. Akka nagaa billa aleek deedee kiyyaaf jettee waan hin barbaadu hunda yoo akkana naa guutte na jaabaate. Dhengada maaliif akkaan girgiraa sirra cabsanii beeytaa miti? Een yaadadha akkamittiin irraanfadha. Habiibtii daaraa nyaachuu dhiisii sin jennaan daaraan deedee mucaa keetiitii isaatu deemaani. Yaa daaraa shanyii daaraa jettee gigiraa matarra na cabsiteemi. An garuu rabbumattiin si dhiise humaa miti. Abbaa guddaa. Abbaa gurbaa. Assalaamu alaikum illee jettu dura. Abbaa guddaa anti yaafuu mana keessaa salaamaa dhabeetiin jira. Maali maal taate ammas eenyuun si fatteesse yaaddarra? Abbaa guddaa akkaan hin taane jira. Jaartiin tiyya deeyidee jettee eegane eegalte. Boqonnaa dhabeetiin jira. Takka cilee nyaatti, takka daaraa nyaatti, takka dhagaa baraasaa jaa nyaatti. Amma dhiyoo tana daaraa nyaachuu dhiisii habiibtii jennaaniin hin dhiisuu. Daaraan deedee mucaa keetiitii yaa daaraa shanyii daaraa jettee giggiraarra cabsitee na fotteessite. Nuti shanyii daaraati. Deedeetu akkatti waa hunda isii haasofsiisa. Irra laalin ati ilma kiyya. Tole haya abbaa guddaa hin dandeha. Waan hin siin jee wanni ati tamboo jettee hidhi jala kaayattu san daaraa hojii waliin laaqidhaamisa. Ee tamboo fi daaraadhaan waliin laaqamee tolfama ilma kiyya. Maqaan isii tambuma. Tamboos ni ja'aniin buurii dandasis ni ja'aniin. Abbaa guddaa gurbaan garaa jiru kun sitti bahee na amani. Jaartiin tiyya deedee jette daaraa malee nyaachuu dhiistee jirti. Biddeena biddeenallee daaraadhaan tuqattee nyaatti. Gaafa gurbaan kun dhalate maqaa maaliin biyaasaaf ni beektaa? Maal baastaaf? Tamboon baasaaf. Lakkii buurii dandas baasnaafi. Akkam jirta? Har'a maaliif si fide? Maali fayyaa dhabde? Doktar nagayaan dhabe sammuun tiyya boqonnaa harkachuu dadhabdee jirti. Halkan halkan taatu chaanaalota Ibliis kaniin subscribe godhee jira. Santu naa banamaa hirribni hin dhufu saniin laalaa bula. Maal jechuudha naan galle? Laal doktar haasidummaa hiistii jibbeensaa fi sharriin dalagaa Ibliisi. Guyya guyyaa dalagaa kana dalagaa ooleetiin kaan walit diree kaanis gufuutti tahee namaa fi nama waliin fixaa ooleetiin gaggala gizeen gatiin ciisa jee. Chaanaalonni kun hundinuu kaa dalagaa ta'ee natti babbanan. Hoggaa san kaa taan ilaala taan ilaala akkamittiin kana godhe ishiishee bakka ifajii walolaa bula eessaa hin rafa. Nama waliin fixaa ooleeti. Ee doktar maaltu na seenee hin beeku zaman kana sharri yaadu malee hin dhiise. Namaan an walitti hin diriin hin jiru. Beeraa fi beeraa, gandaa fi ganda, ollaa fi ollaa, jaarsaa fi jaartii. Hanga ammaa jaarsaa fi jaartii 20 oliin adda baase. Bashoo fi bashoo illee osoo hin hafin warra darbeetiin gisee wal lolan taa'ee ilaala. Yeroo takka takkaas Harargee bikka bu'eetiin feesbuuka seenee Jimmaa arrabsee firraa baha. Jimmaas Harargee nu arrabsi jaaniiti Harargee arrabsan. Tanaatan hedduu ani haa jimaa kiyya fudheetiin gad taa'ee walin laala koflaa. Waan akkanaatiin na jira doktar. Dhiifama naa godhi dhugaa dubbatan firummaan hin baddu. Ibliis san suma ta'uun oolu shakkee. Doktar homaa takka sodaatin firii taanee dubbanna. Laal ani ibliis sanuu caaleetiin jira. Kan min zayyak jeetiin ariyeenaan je'igaa. Innaa duuba sifaa dhagaa ka ummata jaalala malee hin beene jibbaa waliin fixaa jiru gandummaadhaan. Ana qofaa miti ummata akka kiyyaa baay'eetu jira. Kan ajandaan ani ibiddatti shide kan hafarsee bobeessu baay'eetu jira. Feesbuukaa fi tiktookii fi bika hunda. Dhiifama naa godhiiti dhugaa dubbanna jenneemi. Kan obboleeyyan diina walii godhaa jiru sifaa dhagaa. Hin sodaatin an poolisaa miti abshir. Ee doktar anumaa fi akka kiyyaati ka obboleeyyan diina walii godhaa jiru. Hojii hin qabnu. Waanuma kanaa kana hojii godhannee hojjechaa jirra. Amma ati duuba maal barbaada dhufte hospitaala? Doktar fayyaa barbaadaan si bira dhufe halkanii fi guyyaa boqonnaan qabu halkan taatu takka gacisnaan hojii tiyyataniin dalgee hundaa na dura dhufee na rabbasha hirriibni jara nan dhufu waan kana maaf hin godhe akkamitti akkas godhe gaafiin if gaafadha azaabaan sin jechuu akhirattis bakka akkanumatti hin bula doktar boqonnaa dhabe. An dhugumaan si hima ati addunyaa akhiratti illee raftu maaltu sirraa rafa hojii akkasii san daleeyde. Duuba amma doktar maaltu malee jetta? Waan malaa laallee goona hojiin ta'e tan biraa tahaftee ni jirti. Dhukkuba yoo dho'isan dawaan hin mul'atu yoo wanni biraa wanni hafee jiraates mee naa himi. Bar doktar hojiin tiyya yoo lakkaa'aman dhumtu bar. Harargee bikka bu'ee Jimma arrabsee wali kaasee niin beeka. Jimma bikka bu'ee Salaalee arrabsee wali kaasee niin beeka. Salaalees bikka bu'ee Harargee arrabsee wali kaasee niin beeka. Laal doktar hojii badduu dalaguudhaan digirii 360 garagaleetiin jira. Boosi biratti sheexaanii maleekaadhaami akkamumatti dila kana godhuu dandeesse? Doktar tuni ana biratti laaftuudha. Feesbuuka hedduun qaba. Feesbuukni Harargittii teessan jedhu kiyya. Suusii intala Jimma haja'us kiyya. Kaarruu ilma Karrayyu haja'us kiyya. Shanyii Taaddee Birruu haja'us kiyya. Boonaa ilma Booranaatii fi Faaxee binti Islaam dabalatee feesbuuka bashbashiin qaba. Kanneen fayyadameetiin gandaa waliin dhawa kolkololoo godhee. Namni addunyaa kanarratti seenaa bareedduu ta namni irraa baratu dhiisee deema. Ati immoo sheena'uudhaaf of deemta. Tanaaf ammaan tana rabbi si haa gargaaru sirreessuu yaaluu qabda. Doktar arrabbiin isa tare malee silaa namni hojii tiyya beeke gaafaan du'ee gammadeeti baga du'e baga du'e ilililililil issay jee gammada. Nama karaa irraa maqe moo karaatu naa maqee jette jaan namittiin. Amma laal siitu karaa irraa maqe ni beektaami. Doktar maquu qofa barri hin daddabee bar ifii daddabanii rabbis akka banii jaanimi ta kutte kutte ta dhuftu tolchuu yaalla duuba mee amma maal na gorsita dawaan kiyya maali mee. Nama sabaaf sablammii hin miine kan mukaa citaa sa'aan jaalatu ta'uu ni feetaami nama jaalalaa. Doktar maal haasoyta akkamittiin hin feene billaa alayk naa himi mee akkamittiin taha. Akkas taanaan akkana godhi. Erfoona gurra kaayadhu sirbaa Ali Birraa nam takka takka illee sirba ja'ani an sirba hin ja'uni gorsa. Waa malli nu dhibee jenne bitta mirga karaa sirrii dhiifne maaliif deemna moggaa maaliif deemna moggaa. Rabbi moo namuma kan seera jallise itti banadhu sirri dhaggeeffadhu. Achuma keessa sirraa dhumti na amani abshir. Sah doktar dhugaa keeti. Harki harka nyaatu diina ofii malee harki harka lolu diina ofii malee nutu iftinneesse eenyutu nu caale eenyutu nu caale. Ala. Namni tokko tokko sirba ja'anii anilleen sirba hin ja'uuni gorsa atii fi nama akka keetii kanaatu gandummaa fi gabrummaan deema ganaa lafa nurraa kaayaa gufuu nutti hin tahina. Doktar na amani ganaa bikkaan deemee hundatti jaalalaan raabsee roobsa sabaa fi sablammii hundaaf. Namni inni naan duraan gufuuti ta'ee kuffisee hundi ka'ee dhaabbatee deemu jira. Silaa rabbiin isa taruu baate silaa naa dhumtee takkan takkaa na godhani. Alhamdulillah. Tanaaf ammaan booda nuti ilmaan abbaa gandaa osoo hin taane ilmaan abbaa gadaa taanee jiraachuu qabna. Akkamitta karaa manni abbaa gadaa eessa? Dhaqeen galmasaa jajjabeessa. Taa'een seenaasaa babarreessa. Taa'een seenaasaa babarreessa. Alaa doktariyyee galatoomi ani fayyee. Ah taa'een seenaasaa babarreessa. Taa'een seenaasaa babarreessa. Taa'een seenaasaa babarreessa.